Egaa gilgaallii 4.2 maal jedhaa? Gaaffiin tokkoffaa dhabgiteessi piroopporshinaalummaa nuuf kenname jira. Innis meeqadha? Sadiidha. Kana fayyadamuutiin fakkaattii rogsadee abacaadaa hojjedhu jedha. Kanaaf tuqaa fudhannaa. Tuqaa kanas O jennee moggaasna. Kanarraatii ka'uutiin kofa A keessa kan darbu, kanumallee kofa B keessa kan darbu sarara kaasna jechuudha. Kun rogsadee maalii hojjechuufi? Rogsadee fakkaattii kanaa qabu, kanarra immoo kan guddate hojjenna jechuudha. Kanaaf bifa kanaatiin rogoota sadan isaanii kaasnaa. Kofa kana A jennee moggaasna. Kofa A B cinaa jiru kana immoo kofa B kompilimantii, A kompilimantii, akkanumallee C cinaa kan jiru C kompilimantii jennee moggaasuutiin rogsadee fakkaataa isaa kan ta'e kaasna jechuudha. Kanaaf maal jennaa? Rogsadeen A, B, C maal faana irra wal fakkaataadha? Rogsadee A kompilimantii, B kompilimantii fi C kompilimantii waliin wal fakkaataa ta'a jechuudha. Kana ibsuuf maal goona? O, tuqaa O kanarraatii kaanee hanga A'tti kan jiru yoo dhabgiteessa keenyatti baay'isne meeqa dhufa jechuudha? Maal dhufa jechuudha? O'tii ka'ee hanga A kompilimantiitti kan jiru dhufa jechuudha. Kanaaf O A kompilimantiin walqixa maal ta'a jechuudha? Sadii baay'isuu O A ta'a. Kanumallee O B kompilimantii jechuun sadii baay'isuu O B ta'a jechuudha. O C kompilimantii jechuun immoo sadii baay'isuu O C ta'a jechuudha. Kuni baadha. Siitii ka'ee hanga A'tti kan jiru kun yoo sadii yookaan dhabgiteessa keenyatti baay'isne, O'tii ka'ee hanga A kompilimantiitti kan jiru, akkanumallee O'tii kaasee hanga B'tti kan jiru sadiitii yoo baay'isne, O'tii kaasee hanga B kompilimantiitti kan jiru ta'a jechuudha. Kanaaf fakkaattiin rogsadee A B C D maal ta'a jechaadha? A kompilimantii, B kompilimantii, C kompilimantii ta'a jechuudha. Inni kan biraan maalidha? Reeshoo rogoota piroopporshinaalii oliif ta'anii gaafa baasnu, A kompilimantii B kompilimantii irraan A B wal qixanii ta'a. B kompilimantii C kompilimantii irraan B C wal qixanii ta'a. A kompilimantii C kompilimantii irraan A C wal qixanii ta'a maal ta'a? Sadii dhabgiteessa keenya faana irra wal qixa kan ta'e ta'a jechuudha. Kanaafi A B C'n yookaan A kompilimantii B kompilimantii C kompilimantiin maal ta'a? Fakkaatti maaliiti? A B C'ti rogsadee jedhutti dabaluu dandeessu jechuudha. Gaaffiin lammaffaa maal jedha? Nuuf kennameeru paraleeloogiraamiidha. Paraleeloogiraamiin nuuf kennames bifa kanaa qaba. Bifa kanaati qaba. A, B, C, Daatiin nuuf kennamee jira. Kanaaf kanas maaltu nuuf kennamee jira? Kan biraa dhabgiteessi nuuf kennamee jira. Dhabgiteessi nuuf kennames meeqadha? Lamayedha. Kana gargaaramuutiin paraleeloogiraamii A, B, C, D armaan gadii guddisi'eedha. Maaliif? Dhabgiteessi keenya lama waan ta'eef, tokko ol waan ta'eef, maal ta'a? Hin guddata jechaadha. Tuqaa ta'e tokkos keessaa fudhannee O jennee moggaasna bifa wal fakkaatuutiin. Kanumallee A keessa kan qaxxaamuree darbu, C keessa kan qaxxaamuree darbu, B keessa akkanuma, D keessa salphaadha. Kan salphaatiin hojjettu. Kanaaf maal goona? Paraleeloogiraamii isa duraarra guddaa ta'e bifa kanaatiin maal goona? Kaasna jechuudha. So maal jedhama kun? Fakkaattii paraleeloogiraamii isa maal jenna? Guddisnee kaasnee jechuudha. Kanaaf kana A kompilimantii, B kompilimantii, C kompilimantii fi D kompilimantii jennee bifa wal fakkaatuun bifuma rogsadee gubbaatti hojjenneen jechuudha. Kaasna jechuudha. Kunis gaaffii lammaffaa gilgaala 4.2 irra jirudha. Bifuma wal fakkaatuun maal goona jechaadha? Rogoota isaanii waliif walitti dhufoo ta'an baasna jechuudha. Kofoota isaaniillee akkuma kanaa baasuu ni dandeenya. Roga A, B kompilimantii irraan A, B wal qixanii ta'a. Reeshoon isaanii jechaadha. Reeshoo walitti kofoota rogoota walitti dhufoo ta'e A, B kompilimantii C kompilimantii B, C wal qixanii ta'a. C kompilimantii D kompilimantii irraan C, D. Walqixanii ta'a. A complementii D complementii irraan A D walqixanii ta'a meeqadha? Lamadha jechuudha. Kanaaf gaaffiin lammaffaas bifa kanadha. Kana jechuun kofti A complementii illee walitti galoo kofa maalii faana irra ta'a? A faana irra ta'a. Akkuma kana kofti B complementiin walitti galoo kofa maalii faana? B faana irra ta'a. Akkuma kanaallee kofti C complementiin walitti galoo kofa C waliin, kunumallee kofti D complementii walitti galoo kofa.